Jabaa sabni kun qabu. Jabaa sabni kun qabu bashaasha fuula ifuu waan hin jedhu dhabus jiraadhu meeqamiifuu. Jiraachuu dhumti keetuu meeqa biddarraa baraara kan karaan harkaa bade sirratti karaa bara. Ofsa rabbiin siif kenneen jara waliin mugguttee amalaaf ofsa qabduun suuta ofitti buttee jallataa meeqa qabdee ulee dhugaan rukutte meeqa dhugaa barsiistee abiddarraa baraarte anaan waan biraa miti kanaafuu na mararte. Koobaa jallataa ofii gumaata saba kanaa waan hin jedhu dhabus jiraadhu mee namana. Dubbii soo itti beekta suutumaan harka fuuta jabaadhu goota keenya dhabamsiisaa xaaguutaa kan akka kee kuni utuu inni nuuf baay'ate dhara tundeedhaan bada dhugaan gadi dhaabbatee dandeettii namaarratti dorgommiin jabeessita qaroomina jaallatta doofummaa fageessita kanaafuu nuuf jabaadhu ati kaaniif fakkeenya kan akkaan si jaallannuuf isumatu dhiiga keenya. Afaan kanaan dubbattee meeqa shaadaa qabsiiste warra uumaa wallaale uumaadhaan wal barsiiste achiis ragaa gaafattee asiis achitti kennaa xumura dubbii irratti meeqatu harka kenna namni dhugaadhaaf jooru gaafa argu namana waanuma jennuun qabnu jajjabaadhu namana. Ifaajiin kan kee kunoo dagaagee firii dhale galmi dharaan saalfate dhugaatu milkii hin gale ijoollee qaqqacalee barattu sammuu qabdu sochii kan kee toomishe hunduu kanaaf gammadu. Kan akka Sumayyaa Tasfa'ee wabii sabaa dabalee ijoolleen baay'ee jiru fakkaattonni jaraallee qajeelchaan rabbiin ta'usi sochiin kee immoo sababa jabaadhu dhiira keenya sochiin kee kana qaba. Akka Oromoon hundii sababa kee milkaa'u akkuma sabummaadhaaf gosa isaa lakkaa'u kanas dhugaa hubatee akka toluuf kaatimaan ragaa jiru dhiyeessuun haala gaariin itti himaa. Lakkisaa qomoo keenyaa dhiiga kiyya yaatiru har'a yoo hin amanin duunaan deebiin hin jiru. Harruma itti yaadii dhugaa barbaacha joorii uumaa keetii wal barii cinqii borii of fuli. Shimala sittiin fakkaatiin kan cabu uleen qobboo karaan dharaa baay'atus gabbaramaan rabbi tokko. Akkuma asitti iyya waliif birmannu yaa saba koo jennee rakkoos walitti mannu. Cabnu waliin okkolaa iyya walii birmannee rakkoo eenyummaa keenyaa hundaa waliin simannee. Hirbuun gaafa shinniigaa jaalala keenya ibsa gaafati waraanamtu dhiiga keenya dhimmisa. Kanaafuu yaa qomoo koo hubannoo dhabuun farra utuu har'a jirtanuu rabbiin qofa gabbara. Hin alaakaminaa qomoo koo obboleewwan koo tiru uumaa tokkicha malee waaqni sadi hin jiru.